الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله: الحديث 39 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله، فبكى أبو بكر، فقلت في نفسي: ما يبكي هذا الشيخ؟ إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عند الله، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العبد، وكان أبو بكر أعلمنا. قال: يا أبا بكر، لا تبك، إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر، ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته، لا يبقين في المسجد باب إلا سد، إلا باب أبا بكر. متفق عليه. درسين كأنك أردا كتابك إن كجمت أمورا أما ندم جروكنا حديث تقط نهفكنا بود إن شاء الله 40 المنبرية كجدمو حديث نكون حديثة صدمي في سجلس أوتي نمني حديثة كان أوديس صحابتي أبو سعيد الخدري جدامو مكان إساء سعد بن مالك جداما أمة أنصارا كورا مدينة كيساهو قوسا قدتي إساني تخزرج جدامتو يرمو درا أمنتين إسلاما دفت مدينة إني كغنان إجول إيه أمنتي تنفرته وصو إنبلغين أمنتي إسلاما فرته. Abbaan isaa lola Uhud keessatti aakhiraman inni lola Uhud san abbaa wajjin deemuu barbaade waan ganni isaa xiqqaa taheef rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dhoowwan lolarraa qooda fudhaturraa. Eegasii lolli duraa inni qoodarraa fudhatee hayyamaniif lola Khandaq, akkasuma gaa loloota rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam deeman hunda wajjin deeme بيعة الرضوان الرجال ولا تقول داسن هنديو. حديث باية رسول ربي عليه الصلاة والسلام أوديسه حديث كم تقف إبى تقف ترباتما أوديسه عمري ساس ربين إيرسه وقع ترباتمي في أفريسة أكل كوفس هجرتي دعاء ربي سها أرارم. أبي سعيد الخدري كم مال نجده خطب النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي خطبة قد أنجده فقال: مال جدا إن الله ربين خير في التشيسة عبدا قبرتشا بين الدنيا أدنيا آف وبين ما عنده وان إسا برجرا جدو في التشيسة، فاختار ما عند الله والرب برجرا فيلته. حقا مجد رسول الله عليه الصلاة والسلام صحابة فيتي أوديسا maal jedhan rabbiin gabricha tokko waa lama tafeete filadhu jedheeni adunyaa tana gubbaa jiraattamo adunyaa tana keessaa galtee qananii rabbiin guddaan sii qopheesse ta aakhiraa argattaa keessaa takka filadhu jedheeni ta aakhiraa filatee haganuma dubbate. Yeroo inni hagana dubbate Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah booye. Abubakar Siddiq ummata keessaa ka'ee booye. Inni boonnaan Abi Saciid al-Khudriin kun egaa gannaan daa'imaan beeytanii dardara yoos maal jedhe faqultu fi nafsi garaa kiyya keessatti qalbitii keessa waan ifin jedhe maa yubkii maaltu boochaa haada sheekh maanguddichi kun maalumaaf booyaa jedhe. إن يكن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله. Yoo gabricha fi rabbiin addunyaaf waan na biraa takka filadhu dheeni waan rabbi biraa filate maalumoonni booyaata achi keessa jiraata maanguddichi kun lafaa ka'ee booyuuf maaltu jiraa ifiin jedhe jedhe. Garuu dubbiin naan galle jedhan, wanni maanguddicha booche naan galle jedhe. Eegasii duuba dubbiin naa galte jedhe. Fakaana ni tahe رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي هو العبد gabrichi baanamu sun rasuula rabbiitiin eegasii naa galte jedhe. Gabrichi rasuulli baanu sun isuma tahuun naa galte jedhe. وكان أبو بكر أبو بكر اللي انتهون ناقلت أعلمنا الربيكا كين تهت ناقل. أبو بكر اللي الربيكا كين تهون ناقل. Gabrichi addunyaaf akhiraa addaan filadhu jedhaniini akhiraa filate sulleen rasuula rabbii tahuttu naa galee jedhe. Hagas ifiitti dabalate amma haga jidduu kana waa yaada isaati. Dubbii rasuulatti yoo deebine qaalan jedhe rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam yaa abaa bakr. Abuu bakri ka'ee booyee miti ummata keessa saxaabaa guutanii akkana masjida ciisan. Rasuulli rabbii hagana jennaan Abu Bakr ka'ee boo'e. Yoos yaa Abaa Bakri, yaa Abaa Bakri jedheen. Laa tabki, hin booyin jedheen, hin booyin jedheen, yaa Abu Bakr hin booyin jedheen. Haganatti aansanii maal jedhan ergamaan rabbii nagaaf rahman rabbii isaan irra haa jiraatu? Inna amanna annaasi calayya, ilma namarraa ka irra na biraa galata qabu, namni namarraa irra harka na biraa qabu, fi suhbatihi jiruun wajjin jiraanne keessatti, waa hilummaa keessatti, wa maalihi horii fi horii isaatiin keessatti, abuu bakrin abuu bakri. Namni namarraa irra galata na biraa qabu abuu bakr siddiiq jedhe rasuula rabbi jedhe alayhi salaatu wassalaam. Jiruma dheertuun waliin jiraanne san hundaa yoo laalan namni namarraa irra narraa galata qabu أبو بكر الصديق. ولو كنت متخذا خليلا, osoo ilma namarra khaliila tokko ka qabadhu ka godhadhu taate, jaalallee tokko, min ummatii ummata kiyyarraa, لاتخذت أبا بكر, silaa أبو بكر siddiiqima jaalallee godhadha jedhe. ولكن أمه أخوة الإسلام, أخوة الإسلام أبلما إسلاماتيف ومودته جالل إسلامنا تجرى خليل ما برانا بربع شفت جد garuu takka isiniin jedhaa caqasaa. Laa yabqayanna hin hafin jedhe fil masjidi masjida keessatti baabun huloon takkalleen illaa sudda hidhamtu malee jedhe. Huloo masjida as baatu hunda cufaanarraa jedhe. Zamana san manni sahaabaa masjida maxxanee mana fi ijaaratee huloo takka ta alattiin bahu godhatee huloo takka immoo ta masjidattiin seenu godhata. Maal jedhe duuba? Huloon takkalleen ta masjida as seentu hin hafin jedhe hidhamtu male. Huloo huloon masjida as baatu tana hundaa hidhaa jedhe, takkitti Abubakar callaa dhiisaa jedhe. Hadiisni kun saxiixa Bukaarii Muslimtu odeesse. Khutbaan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana godhan tun khutbaa ajabaati. Maaliif khutbaa ajabaa taate? Bultii 5 khutbaa tanaan booda bultii 5 bulanii du'an rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dubbii guyyaa kana dubbatan tanaan booda guyyaa 5 jiraatan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Keessatti qaqqabnee haa laallu duuba duubatti yoo diqqo deebine. Seenaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam laalle waggaa kurnyaffaa hajjii deeman. Hajjiin sun hajjii isaanii dura eega hijiraa bahanii eega hajjii waajiba taate ta duraa san takkitti misan dhaqan waggaa kurnyaffaa. Maaliif duraan biyya diinni harkaa qabdu turte biyyi waggaa saddeesso'o cabsanii qabatanii waggaa sagleesso'o Abubakri erganii eegasii Aliyyi boodan erganii akka akkaataa itti hajjaniif nama hajjuufi waan hajjaniif ummata barsiisa. Akka namni mushrikaa eeganaaf akka san hin hajjine ka namni qullaa yaa'u dhufee hin hajjine dur qullaa hajjan akkaataa itti hajjan hundaa gad dhaabanii eega lafti qulqulloofte waggaa kurnyaffaa ummata hunda yaamanii nama baay'ee wajjin hajjan. Namni islaama ta'e kamijjaa'eef hunduu guyyaa san achi wal gahe lakkoofsan nama baay'ee dhufe. Achitti guyyaa Arafa jechi aayanni suurat almaa'idaa kee jirtu اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا آيان جدكن ويا سنة تشبئ اليوم أرض أكملت لكم دينكم أمنتي تيسن إسني قوت يا ربي وأتممت عليكم نعمتي أنانيتي يلي إسنرتي قوتي ورضيت لكم الإسلام دينا إسلامنا اللي أمنتيته إسني جالد. Yeroo aayanni kun buute ummata bal'aa dhufee hajjii dhufe sana irratti qara'an rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroma aayanni kun qara'ame Umar ibn Alkhaxaab ol ka'ee boo'e. Namni baay'een ajabe maalumaaf bootte dhani yoos maal jedhe wanni tokko yoo guutamte irdhatuttu eegala wanni tokko haga duraan hin guutamin guutama'aa jirti eega takka bakka geettee guutamte gaddeebitee irdhatuu eegalti saniif rifadhee boo'e. Yoos galteef akka rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam eega dubbiin dhumatte eega amantiin guutamte wanni biraa kan rasuulli as ta'aniif hin hafne jechuu santu galeef amantii guutamte eega guutamte duraan haga amantiin guutamtuuf rabbiin as kaayee waxyii irra buusee amantii guutuu jira eega amantiin guutamte maaliif hafarre dhumatte jechuu santu galeef rasuulli rabbi nu biraa deemettu galeef sun waggaa kurnyeesso'o. Hajjime san keessa guyyaa jamrat alcaqabaa bakka jamrat alcaqabaa jedhamtu sanitti rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam khutbaa dheertitti san khutbaa godhan. خذوا عني مناسككم فلعلي لا أحج بعد حجتي هذه. Akkaataa itti hajjan laala aanarraa baradhaa fudhadhaa jedhan. Tanaan booda hajjuu dhabuun mala anini tanaan booda na arguu dhabuu keessantu mala qajeela laala aanarraa baradhaa jedhan. Dubbiin sun dubbii guddoo sun guyyaa 10ffaa guyyaa 11ffaa walani guyyaa 12ffaallee سورة النصر رب قدام بوسه إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يوس رسول ربي عليه الصلاة والسلام قلته قلته في akka hadiisa ibnu Abbaas odeesse keessa jiru yeroma suuran sun buute Faaximaa na yaama jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam intala isii Faaximaa yaamaniif. Faaximaan dhuftee maal jedhen Nuciyat ilayya nafsii, yaa intala tiyya, lubbuun tiyya ta'ziyaan naa taa'amte jedheen, duuti tiyya naa himamte jedheen. Naci jechuun nama du'e himu. Duuti tiyya naa himamte jedhen intala fiitiin jedhan. Takkitti maarrifattee bootte. Isiin boonnan, laa tabki, hin booyin jedheen. فإنك فإنك أول أهلي لاحق بي، warra kiyyarra namni natti dura dhufu, natti aanee du'u sihi, hin booyin jedheen. Yoos achuma dhaabattee kofalte, gammadde, abbaasitti dhaqqabde jechuudha. Hawla walaa quwwata illaa billah aliyyil aziim. Waan rasuulli jedheen kana isii malee namni biraan dhagayu suutatti himi. Yoos haati mana rasuulaa takka achi teettee intala garti ta abbaa bira dhaabattee haasoftu, ta boottu, ammallee xiqqo booda kofaltu. Dubbiin tun lamaan wal fuudhuu dhabde. Namni amma boo'e ammoo koflu maal? Yoos gaafatte, yaa intala rasuula rabbi, maalumattu si booche ammallee si kofalchiise jedheen jettee gaafatte. Yoos dubbii tanatti himte, dubbii tana itti himte. Hajjirraa gala rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam madiinatti deebi'an. Ji'uma dhulhijjaa kana keessa galan. Hajjirraa akka bahaniin hin turre, ji'uma san keessa galan. Ji'a muharram madiinuma jiraatanii, ji'a safarillee achuma turanii, ji'a 2. Dhuma ji'a safar kana dhukkubsatan rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Isaan ka dhukkubsatee jiru waraana duula deemu biyya shaamitti qopheessan. Usaamaa ibnu Zaydi dura taa'aa waraanaa godhanii waraana qopheessan. Ji'a safar kana ka dhuma gahe, ka dhumarra jiru, dhukkubbiin itti eegalte rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhukkubni du'aa kun bowwo'oon eegale rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bowwoo jabduu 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 qiyaasa hin qabne santu qabe. Yeroo dura bowwo'oon eegale. Aa'ishattu nu odeesse. Maal jette? Guyyaa tokko rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam janaazaa geegeessanii, Baqiic ganda janaazaa qabri itti owwaalan kana geessanii achitti owwaalanii achirraa as deebi'an jedhe. Yeroo isaan deebi'an mataan na dhukkuba itti qiyaasa malee, Aisha jedha. Aisha mataan dhukkuba. Isaan na deebinaan itti himadhe itti dhukkubbii mataa. Maal jedheen? Waa ra'saa, mataan na dhukkuba, mataa koo jedheen. Ana kana jennaan isaallee maal naan jedhan? Bal ana yaa Aa'ishata, yaa Aa'ishatu, waa ra'asaa, anilleen Aa'isha matan na dhukkubaa naan jedhe. Hagas jennaan maal naan jedhan jedhe? Dubbii takka ta'a jabaa naan jedhan jedhe Aa'isha jedhama. Osoo silaa na dura duutee si dhiqee, si kafanee, sirra salaatee, si owwaale, santu irra khayrii sii qabaa naan jedhe. Osoo an jiru duute. Eenyuun jedha amma tana? Aishaan jedhe. Osoo na dura duute, si dhiqee, si kafanee, si sirra salaatee, si owwaale, santu irra khayrii sii qaba jedhan jedhe. Yoos dubbii akkuma taphaa gara biraa jirjiire jette Aishaan. Maal du'a naa hawwitanii jedheen jette. Na owwaaltanii galgaluma san mana kiyya deebitee sila haadha mana keetii takka wajjin bultaa jedheen jette. Hagas jennaan rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam xiqqo seeqatanii narraa cal'isan jedhe. Achee sanitti yeroo sanirraa takka afayyaan argane rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam duuba. Isaan ka dhukkubsatu mana isaanirra deeman halkan kana taraa taa taraa isii bulan dhukkubsadhanii bakka takka hin ciifne rasuulli alayhi salaatu wassalaam eessa tahuu isaanii hin beekan dhukkubirraa yeroo tokko tokko bor eessa an jedhan mana abaluu jedhan achi nageessa jedhan qabanii achi san kaasanii achi kaayan achi ciisa boroo an eessa jedhan mana abaluu jedhan achirraa kaasanii achi geessan osoo isaan akkasi jiran gaggaban guyyaa tokko mana Maymuunaa keessa jiran mana Maymuunaa keessa jiran gaggabanii ummanni qoricha dhiheesseef qoricha natti hin kenninaa jedhan yoo isaan gaggaban ummanni qoricha itti buusuu afaani buusuu qoricha itti seenan yeroo bakfatan qoricha natti hin kenninaa isinin jedhe maana kennitan jedhanii yaa ergamaa rabbi namni dhukkubsate qoricha jibba sanuma seene qoriche qoricha si kennine malee waan biraatiifi miti jedhe dubbiin itti jabaattee garraan dubartii tiyya hundaa naa yaamaa jedhe walin yaamaniif yaamanii dadhabeen gartani allaafee halkan mara manarra deemuu hin dandayu mana Caa'isha'aa ciisaa tana naa hayyamtuu jedheen ee jedhanii yaa rasuulallahi hundi isaaniitu achii fuudhanii mana Caa'ishaa fidan Caa'ishaa yeroo naf fidan jette yaa rasuula rabbi dhukkubni hankee ka ardhaa kun jaba si jabaatee jirti jedheen ee naan jedhe dhihanni summiin gaafa Khaybaraa an nyaadhe waggaa 3 dura jechuu yeroo sanirra gaafa Khaybaraa summiin intaloo Yahudaa na nyaachifte sun guyyaa sanirraa takkaa dhukkubbiin narraan kaane dhukkubni sun osoma deemu osoma deemu isuma deemu hidda na kute jedhe amma tanaafuun du'aa jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam isaanuma akkas dhukkubsatu akkasumaan gabbahanii ummata salaachisa yeroo salaanni qaba yeroo dubbiin itti jabaatte gabbahuu dadhaban Abubakri Siddiiqit himaa ummata haa salaachisuu jedhe yoos Aayishaan maal jette yaa ergamaa rabbi Abubakr Siddiiq nama garaa laafu yoo aayata qur'aanaa qara'u nama booyu nama jajjabaa barbaachifti Umar haa ummata salaachisuu jedheen jetteen rasuula hagana jennaan rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam Abubakr Siddiiqit himaa ummata haa salaachisuu jedhe isaan narraa didanii garraan Hafsa'a waan jedheen jedhe Hafsaan haadha man rasuula rabbii intala Umar Hafsa'a maal jedheen jette mee rasuula rabbitti himi Abubakar Siddiiq nama garaa laafu nama booyu Umar haa salaachisuu jedhiin jedheen kaatee rasuula rabbiitiin jette jennaan rasuuli rabbi callisi jedheen moromee guddattani Abubakar Siddiiq ammara amma ummataan haa salaatu ummataan jedhe yoos Hafsaan dallantee duraanuu bakkuma rakkoo itti na oofta rakkoo ati itti na ooftu raatunilleen takkuma jetteen callisite yeroo nu yeroo wal mormanii miti tuni wani nu dur irratti wal mormnu amma kun du'aa jiranii callisi jetteen rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam Abubakar Siddiiq osoo isaan jiran ummataan salaatuu eegale ummataan salaatuu eegale osuma akkasi jiran guyyaa tokko dhukkubni itti laafe rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam nama lamaan gamaa gamana na qabadhaa jedhanii yeroo salaanni kalaaye miila lafarra harkisa'a gormuu jara lamaanii qabatee harkifata'aa masjida seenan yeroo masjida seenan Abubakar Siddiqaata salaata seene ummata salaachisu jira. Garraan Abubakar Siddiq dugduuba deebi'e. Rasuulli akeekee bakkuma san teeti ummataan salaati jedheen. Jarri fiddee rasuula alayhi salaatu wasalaam Abubakar Siddiq dura keette akkana teechisan. Taa'anii ummataan salaatan. Abubakar Siddiq ammoo rasuula waan arguuf waan rasuulli hojjetu san hojjeta. Ummanni ammoo Abubakar Siddiq argaa, Abubakar Siddiq dhagaya. Akkasitti salaatan guyyaa san. Osoo akkasii jiran guyyaan kamiisaa gahe, dhukkubni itti jabaate. Namni baay'een manatti wal gahe guyyaa sana. Namuu rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam laalu namni baay'een dhufe. Dhufnaan waraqaa wahii naa fidaa jedhe. Dhaamsa isinii barreessa, dhaamsa isin dhaamsa san booda abadaan jallanne isinii barreessa fidaa jedhe. Yoos namni wal morme. In barreessi namoonni dhiifnarra wal morman. Maal rasuula rabbi dhukkubsatanii jiranii, dhaamsa duraanuu nuu dhaamani, kitaaba rabbi jidduu teenna jira, amma barreessuu isaanii akkana dhukkubsatee jirurraa barreessuu qabna, namoonni dhiifnarratti wal morman. Wal morman irraa ka'a jedhani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo ummanni manaa yaa'e dubartii isaatu achi tafe. Dubartii fiitiin maal jedhan? Tulaa 7, bishaan tulaa 7 irra jigsaa jedhan. Qarbata 7, bishaan qarbata 7 fidanii irratti jigsan. Haga bishaan itti jigsinu, haga jigsinu lafti guutamtee haga bishaan itti jigsinu diqqoo hafuura baafatan. Yoos dhaabaa nuun jedhan, irraa dhaamne jedhe. Yoos ol ka'anii suuta gabbahan, itti laafe. Salaanni qophaa'e, ummataan salaatanii khuxbaa godhan. Khuxbaan arma nu garre sun ta hadiisa keennaa sun seenan isi'ii gabaabinnaan tana. Yeroo rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam gorsa san dubbatan guyyaa san, guyyaa kamiisaa san. Sababaa wuruuda waan tokko hadiisa sababaa wuruudaa jedhama. Qur'aan ammoo sababaa nuzuulaa jedhama. Sababaa waan tokkoo yoo beekte, akkaataa waan tokkoo yoo beekte, haga duraan irra sii gala. Achitti gaa ummataa himan maal jedhan? إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ذلك العبد ما عند الله. ربين قبرتش أدنيا آفي آخرا أدام فلت جديني آخرا فلتي قبرتش هكذا جنان أبو بكر الصديق بوئه ويان قويا سني بيكا بيفت بيكتانا أتشت دبي ديرتوسن jedhan. Egaa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam hagas dubbatanii mana deebisan. Mana deebifnaan guyyaa khamiisaa san guutuu gabbahuu hin dandeenye rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma guyyaa jimaataa gabbahuu hin dandeenye. Salaanni jumaa osuma isaan achi mana keessa jiran ummanni masjida keessa salaate. Guyyaa sabti'iitiif guyyaa ahadallee akkas mana keessaa gabbahuu hin dandeenye. Akkumaan itti jabaatte. Guyyaa hagam oolan? Khamiisa san oolani, jum'a, sabti, ahada oolanii ganama subii salaata isniina, salaata fajrii guyyaa isniinaa jechuu, ka Abubakar Siddiiq رضي الله عنه وأرضاه أمة صحابات كأي صلاة تجر مسجدة أمة صلاة تسجر. رسول ربي عليه الصلاة والسلام جردو منئ في تا مسجدة أثبات فلوم رسول ربي سفي درتك أجيلت ومن مستكثر هندون أرجو رسولك السينا سفي درتك أجيلت فلون ثاني harka bita'aatiin yoo inni dhaabatee salaatu jiru harka bita'aatiin saffii duratti qajeelti bakka amma roogdaa jedhamtana arge silaa warri beeku martuun beeka yeroo isaan huloo banan namni masjida kee jiru hunduu arge jechu salaata jiran ifin argarre nama fuuldura hin keeti huloo banen argarta huloo bananii huloo keessa dhaabatan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam ummanni sahaabaa guyyaa hagam hin garre guyyaa 4 guutuu namuu hin garre kamiisa jum'a sabti ahada guyyaa 4 rasuula rabbi namuu hin garre namni hunduu ittiin seseenullee beekaa laalchalleef nama jabaate namni hunduu magaalaan hundi dhaqxee salaamtu takkitti ma argeen namuu bakka jiru uf wallaale ummanni guutuu masjida jiru namuu rifate kuun gammade kuun rifate bakkuma jiru uf wallaale namu ummata san yaada hagam goyutu harkaa qabaa laalame obboloo warra rasuula rabbi jala guddate rasuula rabbi wajjiin jiraate rasuula rabbi qalbii ifii guutu'un jaalate san jaalate san ka rasuuli rabbii dhukkubsatanii guyyaa 4 gad hin bahin guyyaa 5ffaa ka isaan sabranii yaa rabbi takkuma rasuula rabbii nu garsiisi takkuma fidii fuula keenna dura dhaabi takkuma jecha isaanii nu dhageechisi isaan jedhan takka'a guyyaa hagana gabu rasuula rabbii dhabanii hin beekan ilmii rasuula rabbi irraa agabanii hin beekan zaman hagana ga'u kana guyyaan 4 kun waan guddoo itti ta'e yeroo isaan gabbahanii huloo dura dhaabatan huloo dura dhaabatan namuu rifatee gammade rifatee namuu if wallaale garuu ummata saffii bareechise salaata akka gaaritti dhaabatu akkuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam leenjise sanitti yeroo sanitti bakka sanitti akkaatuma isaan leenjisaniin dhaabatu kana garraan rasuulli rabbii gammadan amaanan isaanii bakka geette dhiirti amaanaa san baattee bakkaan geettulleen argamte gammadan Abubakar Siddiq dugda duubatti deebi'e jalaa ka'uuf waa rasuuli rabbii dhufee ummataan salaatu see guyyaa san jedhan Anas qissaa biraa nu odeesse maal jedhe guyyaa san salaanni keenya nu harkaa badee dhabe if wallaallee namni gariin cehu namni gariin itti ori'u namni gariin dubbatu barbaade salaanni nu harkaa badee dhabe gammachuu gammanneerra rasuulli rabbii nu akeekeen harkaan namuu harkaan akkuma jirtan san itti fufaa nuun jedhe harkaan dugda duuba deebi'e huloo fi hidhate ganama subii mitiin sun waaree guyyaa sanii du'a rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam namuu haga san arge rasuula diqqoo itti wayyoo jedhanii namuu gammadee addaan deebi Abubakar Siddiiq illee warra biraa fagoo achii qaba ganda figgale firra rasuula rabbi itti laafte jedhanii namu Aishaan dubbiin lakkumaan itti jabaatu arte dubbiin sakaraatul mawtiitu qabe rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam cinqii sakaraatul mawtii san keessa rasuula rabbii mudatterraa nu odeessite cinqii namni danda'ee caqasuu danda'u miti lagdaa isaan harkaa qabdu ow'a nafa isaaniirraa bahu cinqii isaan harkaa qabdu intalti isaa Faaximaan itti seente dosaan akkasii jedhan ganamuusa itti seennan maal jette waa karba abataa alla cinqii hagam geettu abbaa kiyya harkaa qaba cinqii abbaa kootii jette jennaan rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam deebii kennaniifi laa karba alaa abiiki bacda alyawm abbaan kan kee guyyaa kanaan booda hin cinqamu jedhe guyyaa kana du'a jechuu barama keessi galtee dubbiin guyyaa kanaan booda abbaan kan kee hin cinqamu jedheen laa hawla walaa quwwata illaa billah Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam Aa'ishaan mana isii keessatti harkaa qabdi. Intala isaatiif dubartiin isaanii haga tokko achi bira turan. Aa'ishaan eegasii maal jettu? Ni'maa qananii Rabbiin naa qananiiserra Rasuulli Rabbii mana kii keessatti aakiramu. Rasuulli Rabbii mi'a mataa isaanii fuudhee gudeeda kiyyarra ciibsette, nafa kiyyarra ciisa, akkanatti boraatii godheefi achirratti aakhiraman, achirratti aakhiraman jette. Yoos maal jedhan? Laa ilaaha illa Allah, inna lilmawti sakaraat, Rabbi malee Rabbiin jiruu, duuti hagam takka jabaatti jedhan. Yoos quba fi tokko ol dhaabanii jedhe, fi rafiiqi al'aclaa, fi rafiiqi al'aclaa, angoo ol aantu irratti, angoo ol aantu keessatti wal garra jedhan. Osoo isaan akkasi jedhan harki isaanii gabbu'e jette Aishaan jettu, lubbuun keessaa baate jechuudha. Jennaan intalti isaanii Faaximaan bootte. Yaa abataa, ajaaba rabban dacaa, يا أبتاه، جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه، إلى جبريل ننعاه. يا أباك يجت ربي تيامي يامس ربي أواتي يا أباكو يت جنة الفردوس كيس قبته جرات يا أباكو يت جبريل صاحب سته من اتكني دؤه du'ee garraan Aishaan mataa isaanii fuutee boraatii keetti lafa wayaa itti uwwifte. Yeroo haga sana hojjedhe Umar ibn Khaxaabiif Mughayraa ibn Shucba naggasseenan jette. Dhufanii ilaalan. Homaan dubbanne jette, an keessaa bahe jette, deebi'e achi duubatti jalaa deebi'e jette, naa gale ittammoo dubbiin. Umar dhufee Rasuula Rabbii ilaale. Rasuulli Rabbii gaggabee jiraa jedhe. Mugiiran maal jedheen? Umar, Rasuulli Rabbii hin gaggabne, Rasuulli aakhiraman jedheen. Yoos Umariin kun nama namni sodaatu tokko, nama jaba na dhahee na darbeetti kijibdanaan jedhe. Rasuulli Rabbii akkam du'a? Munaafiqatin Rasuula Rabbiitin du'a jaalattanaan jedhe, rifadhee callise jedhe Mugiiran. Yoos mana keessaa gabbaane lolachuu jedhe. Mugiiraa fi Umartu mana keessaa gabbaa. Umar maal jedhe? Rasuulli hin duune. Mugiiraa galte, Aishaa galte, Faaximaa galte. Ummanni masjida keessa ciisa oduu Rasuula Rabbii dhagayuuf. Masjidni guutamee ta'a, namni ka hojii qabu hojii dhiise, namuu masjida keessa ciisa. Yoos qaata oduun lafa jalaan baate, Rasuulli Rabbii akhiramu alayhi salaatu wassalaam. Ummanni qaata booya eegale, namuu rifate if wallaale. Yoos Umar minbara Rasuulaa kore alayhi salaatu wassalaam, khutbaa godhe. Wallahi Rabbi kakadhe, Rasuulli Rabbi hin duune jedhe. Akka Muusan Rabbi bira dhaqe, inni illeen deemee Rabbi bira dhaqee deebi'uu jiraata jedhe. Namoota munaafiqaa ka har'a waan hamtuu dubbate deebi'anii harka miila irraa ciruu jiraatan jedhe. Lole ummanni rifate, ummanni waan hin wallaale. Ummanni wama takka namni yoo rifannoonni irra bahee dabru if wallaala namni. Umar akkanaf wallaalee jira, ammoo ummannis if wallaale. Yoos maal godhan? Saalim ibnu Ubaydillaah galda'ee cehee Abubakar Siddiq barbaade. Abubakar Siddiq guyyaa hagam naannoma kana oolee ganama Rasuula garraan alayhi salaatu wassalaami ardha diqqotti wayyoo jedhanii asii deeman, ganda biraa dhaqu warra fii dhaqan achi. Isa ka achi jiru Saalim itti dhufee, yaa Abubakar Siddiq, dubbiin jabaatte, koottu jedheen. Abubakar Siddiq waan harkaa qabu lafa jigsee achi as cehe. Takkitti miceheen mana seene. Mana seenee wayaa fuularra jirtu irraa fuudhanii gallaale. Gallaalee itti gad jedhee dhungate. Dhungatee ol ka'e. Urgoofte yaa ergamaa rabbii jedhe, jiraan kan keen urgaawa, du'aan kan keen urgaawa, urgoofte yaa ergamaa rabbii jedhe irraa ol ka'e. Yoo inni masjida seene ummanni kunoo guute ciisa. Umar akkanatti khuxbaa godha. Namni tokko seefii fi gabaafate nama rasuulli rabbiin du'e jedhe seefii tanaan mataarraa darba jedhe. Dubbiin jabaatte. Takkitti mu dhufeen minbaratti qajeelee Abubakar Siddiiq gattaa'i jedheen Umar hin taa'u, hin callifne, dubbii fi oofate Umar. Gattaa'i Umar jennaan dubbii isaan caqasne fira dubbii fi itti fufate Umar. Marroo sadaffaa gattaa'i jedheen hin dide. Bira dhaabatee dubbii eegale. Inni dubbannaan jalaa gattaa'e Umar. Takkitti mu dubbateen maal jedhe? الحمد لله رب العالمين وأسلي وأسلم على حبيبه الأمين jedhee صلاة سلام رب رسول رب رب سنبوت maal jedhe? ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Dhagayaa jedhe, namni Muhammad gabbartan Muhammad du'e jedhe. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Namni immoo rabbi gabbartan rabbiin keessan jiraata an du'u beekaa jedhe. Jennaan aayata kana qara'ame: إنك ميت وإنهم ميتون. Ati du'a, isaanis du'u. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. آياتك أنا قرأ محمد انتهي وان بران تاني ergamaa akka ergamtoota isaan duraa malee waan biraa tahe hin taane jechuudha. أفإن مات yoo inni du'e أو قتل takkaa ajjeeffame انقلبتم على أعقابكم booddee keessanitti kufritti deebitanii jedhe rabbiin. Kunoo gaa amma du'e, kufritti deebitaniidha. Hagana inni jennaan masjidni guutuun akka jirtu akka jiruun iyye. Magaalaan guutuun akka jirtuun bootte. Yeroma inni hagana afaanii baafate masjidni guutuun booye, magaalaan guutuun bootte. Du'a du'iti du'a akka du'a biraatii miti, rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Umar hoo, Umar maal jedhe? Wallaahi jedhe, yeroma dubbii Abubakar san dhagaye akka dhugaa taate naa galte. Aayaanni inni qara'e sun akka waan takka an argine jedhe, guyyumsan akka waan dhagaye na fakkaata jedhe. Hagana jennaan namuu if wallaale, bakka jiru if wallaale. Osoo dubbiin akkana jirtu ummanni ansaaraa, abboonni biyyaa jechuu, warri biyyaa wal yaamee bakka masjida kalooftu takka Saqiifaa Banii Saacidaa jedhamtu takka haga ammatti bakki sun tikfamtee jirti, hin cabne bakki sun. Masjidaa baatanii gara maktabaa Malik Abdulaziz yoo deemtan jidduu san osoo gara maktabata akkanan qajeelle harka mirgaa diqqoo yoo gartan bakka timiraan amma ijaaramtee jirtu mirri keessa jiru magri keessa jiru bakka san Saqiifatu Banii Saacidaa jedhamu. Achitti ummanni ansaaraa wal gahe. Wal geennan Sacd ibnu Cubaadaa dura taa'aa muslimaa haa godhannuu jedhan, maanguddicha isaanii ka ummanni tana wal mari'atu jiru. Obboloowwan isaanii warri muhaajirtootaa ka baqataa jechuun muhaajirtoon fakkeenyaaf warri muhaajirtootaa dhagaye ummanni ansaaraa achi wal gahee wal mari'atu jira waan kanarratti. Abubakar Siddiiqi, Umarii, Abu Ubeyda ibn Jarraahi cehanii dhufan. Yoo isaan dhufan kunoo marii kanarra jiranii, jara namee dhuftan isinilleeni rakkoon ummata mudatte, rasuulli rabbi aakiramanii nama tokko bakka buusuu qabna, garuu gara ansaara illee nama tokko filannee gama keessan illee nama tokko filannee jarri lamaan tun nu haa bulchituu jedhan. Abootun dubbii miti, ummata islaamaa nama tokko bulchaa, namni lama bulchu. Umartu dubbate. Umar in dubbadha jennaan dubbii qopheeffadhe. Abubakar Siddiq dubbatini callisnaan jedhe. Yeroo ni callisnaan jedhe jalumaa callisee garuu waan gaggaarii an silaa himuu barbaadu sana garii himuu dadhabinaa inni himuu dhabina yaade jedhe. Wallaahi hagan silaa dubbatuu barbaadu hundaa dubbatee haga biraa kan hin beeknetti itti dabale jedhe. Jara faarsee ansaara faarsee waan hundaa kheyrii dubbatee waajiba jiru dubbatee haqa jiru dubbatee waan hundaa dubbatee. Yoos maal jedhe nama tokko malee namni lama islaamaan tahu namoota islaamaa ka irra gaggaarirra jara tana lamaan jedhe Umariif Abu Ubayda. Umariif Abu Ubaydaa jedhe jara lamaan kana keessaa tokko haa filannu jedhe. Abubakar Siddiqtu jedha. Dubbii isarraa haga sumannaan tahin jedhe. Wanni inni dubbatu hunduu waan gaarii Umartu jedha. Yoos dubbii harkaa fudhadhe akkasii miti wanni ati jettu martuu dhugaa garuu namni nama hundarra khayrii qabu sihi ka rasuulli rabbii osoo jiru ummataan salaati siin jedhe sihi ka nu hunduu qofaa keenya hijiraa baanee rasuula rabbii wajjiin hijiraa bahe isaanii isneeni sihi jaalalleen rasuula rabbii sihi si filanne filadhaa koottaa jedhee ol ka'ee filate inni harka fuudhe warri achi taa'u hunduu ka'anii harka fuudhan dhugaa jedhanii kun amma guyyaa kam guyyaa isniina guyyaa isniina namuu filate akkasumatti guyyaa san achi oolan namuu guyyaa san wama du'aa kanaan mashguula tahe namuu lammata ammallee akkamitti nama tokko bakka bu'aa godhannaan namni mashguula tahe guyyaa san guutuu tanumaan mashguula tahaa oolanii guyyaa mar'oo masjidat ummanni wal gaye masjida wal geennaan Umar ol ka'ee minbara irratti dubbatee kalee wanni akkanaa bakka akkana akkanatti argamtee Abubakar Siddiq filanne namni nurraa irra gaarii isa isinilleen ummanni guutuun filadhaa jedhe ummanni gammade Abubakar Siddiq ol ka'ii koota minbara irra dhaabadhu jedheen inni dide Abubakar Siddiq harka qabee ol kaase Umar minbara irra dhaabee ummanni ka'ee guutuun akka jiruun filate yeroo namni tokko bakka bu'ee aadaan amantiinis akkasuma osoo dura taa'aa du'e kanan owwaalle bakka bu'aa isaa filatamuu qaba maal haga meeytan mana jiru kana qalbiin namaa laafti namni ofirra wal mormu hegereegi isaan owwaalanii namni wal mormuun mala ammallee akkamitti owwaalaniif waa'ee owwaalinsaa kana yoo namni itti gaafatama fudhatee namni tokko uummata dura dhaabatee owwaaluu qaba kanaaf kana godhan maal jedhe duuba Abubakar Siddiq ol ka'ee khutbaa godhe khutbaan inni duraa godhe sun maal jedhe ammaa ba'du ayyuha annaas yaa ilma namaa jedhe innii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum an isinirratti filatame garuu irra gaarii keessanii miti jedhe فإن أحسنت فأعينوني يوان غاري هجد غاري سنرن قرقارا هجد وإن أسأت فقوموني yoo jalladhe na qajeelchaa jedhe laalame amantii jechuun tana eenyuttu namni ummanni dhufee filate dubbii isaa ta duraa ummata wajjiin dubbatu keessa bifa kana dubbatame na filattanii garuu an isinirra gaarii miti eenyu jedhatan an gaarii beektaniitu na filattanii malee ka gaarii hin tanu an dirqimaan an gaariidhaami yoo awwaan gaarii hojjadhe gaarii isinirra na qarqaaraa eenyu jedha yoo dogoggore hammoo na sirreessaa hoo eenyu jedha tur hin jirtu takkallee waan akkanaa godhee tana dalagee tana dalagee tana dalagee beekumsa itti qabaa dandeettii itti qabaa tana baasee tana godhaa malee eenyutu dhugaa tana dubbata namni tokko dhugaa zamana hin jiraan dhugaa dubbatu hin jiru dhugaa dubbatuu miti dhara dubbata wanni filmaata irratti haasawamu tun harka dhibbarraa 90 kijiba nama isaa didu dirqiin qabanii akkasif fidan santu ummata fayyada ka osoo ummanni didu inni dirqiin dhufuu miti ka ummanni didu mee laalama fakkeenyaaf kalee maaltu argamaa jira masaahilul caajit Ivory Coastatti maanguddichi biyya waggaa hagam bulche kun Marroo jaha filmaata duubatti buuse. Silan qophoofne, biyyin qophoofne dheetumu duuba buuse marroo jaha. Ta ardhaa tana filmaata marroo jaha duuba buuse, torbaffaa duuba buusuu dadhabee hayyame. Filmaata irratti ummanni Hasan Wataraa filate. Islaama, muslima inni kalee filatame, adunyaan guutuun hayyamte. Ardha inni ka filatamee argate, ana ka filatame ana jedhe, filmaatarra nan milkaaye jedhe, dharaan irra deebi'ee amma kunoo galgala kana kakachiifame jechuun ka dirqiin dhufu kana ka waa miidhu, ka inni osoo inni jalaa baqatu, ka inni an nama laafaa jedhu, ka inni an tanat hin tolu jedhu, dirqiin qabanii fidan kanattu ummata fayyada. Sila eessaa argama moora zamana keenya kanatti ka humnaan irra du'ee ari'atuttu guute. Abubakar Siddiiq khutbaa san godhe: الصدق أمانة والكذب خيانة والضعيف منكم قوي عندي. laafan keessan na bira jabaa jedhe. Haga haqa isa ka isa adhe irraa deebisutti jabaan keessan ka humnaan waa fudhatus na bira laafaa jedhe. Waan inni balleesse, zulmii isaa qabee irraa deebisa. Tana dubbiin khutbaa dheeraa san godhanii eegasii bifa saniin filatamanii amma tun dhumte gama Rasuula Rabbitti deebi'an. Duuba fuulli kun dhume, gara Rasuula Rabbitti deebi'an. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam eda meeytattu mana bule. Maal goonaa? Achi fuula deebi'an, achi fuula deeffatan. Amma maal wallaalan? Akkam goonaa wallaalan? Amma maal hojjannaa? Akkam goonaa wallaalan. Tokkoffaa, akkamit dhiqnaa ummata? Wayaa irraa baasanii silaa dhiqanii miti. Eenyuttu Rasuula Rabbi irraa wayaa baasee dhiqaa? Masjida wal gayanii amma tana wal mari'atu goran. Mee akkamitti Rasuula Rabbii dhiqnaa? Namni waan kanarraa waan tokko Rasuula irraa dhagaye jiraa? Tana wal mari'atan. Osuma tana wal mari'atan Rabbiin guddaan hirribatti buuse. Ummanni guutuun masjida keessa jiru akka jiruun rafe. Hundi isaaniitu rafe. Namuu korrise, mataan qomarra bu'ee, namuu rafe. Yoos isaanii rafu sagalee dhagaye. Namuu eenyu dubbate, garam dhaabatee dubbatee, ka namuu hin beekne. Maal jetti sagaleen? أن اغسلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه ثيابه. Ergamaa Rabbi wayaa gubba'aan dhiqaa jetti. Wayaa irraan hiikina, sagaleen hagana jetti. Yeroma hagana dhage namuu rifatee hirriba keessaa utaale. Hirriba keessaa namuu utaalee dhagayanii dubbiin namaa galte. Amma tana hujirra oolchuttu seene. Namu yoos qopheessanii qamiisuma wayuma isaanii gubba'aan dhiqan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiqanii wayaa sadi, wayaa sadihiin uffisan. Wayaa sadi ta mudawwarri keessa hin jirre, koofi'aa fi imaaman keessa hin jirre, wayaa sadi adaadi'iin marsanii hidhan Rasuula Rabbi sallallahu. Yeroo qopheessanii dhiqanii wayaa uffisanii qopheessan, irra salaatuu eegalan. Bifa kamiin irra salaatan? Rasuula Rabbi bakka isaanitti du'an saniin kafne alayhi salaatu wassalaam. Namuu tokko tokkoon itti seenee irra salaatan. Lamaan, sadihiin, shaniin, afuriin, tokkoon itti seenanii irra salaatan. Namuu itti seene irra salaate. Yeroo duraa dhiirti akkasi magaalaan guutuun irra salaate. Dubartis seenee salaate irratti. Yeroo dhiirtu dhumtee dubartiin seentee dubartiin irra salaatanii xumuran, eegasi ijoollee irra seentee salaatte. Bifa saniin irra salaata Rasuula Rabbi isa. Yeroo hagana fixan amma owwaaluu tafe. Gaa eessat owwaallaa Rasuula Rabbi? Qabri akkam qonnaafi? Tana wallaan ammallee Akkamuma goonaa qabrii akkam qonnaa fi eessa xowwaalla irratti ammallee wal dhaban. Yoos Abubakar Siddiiq hadiisa tokko nata harkaa qaba jedhan. Rasuula Rabbi irraa alayhi salaatu wasalaam dhaga'ee maal jedhan? ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه. ربين إرجما إفي تكل رسول إفي تكل أجيسو bakka inni haatti owwaalamuu barbaadu malee bakka biratti rabbiin hin ajjeesu jedhe. Akkas taatee bakki isaan amma itti owwaalaman itti du'an tun achi san bakka qabrii isaanii jechuudha. Bakki ammoo masjida maxxanti mana Aayishaati haa taatu achuma owwaaledha. Hayaagaa akkam goone qabrii isaanii bifa kamiin qonnedha. Qabriin tun bifa lamaan qotamti. Takka lahdii jedhamti, takka shaqqii jedhamti. Takka yeroo qotanii qabrii gaggeessan hunda sana akkana gara qiblaa qotanii achi jalatti mana bareedaa lafa jalatti achi gabbaasanii nama meeytii fidanii achi jala kaayanii dhaga'aan cufan. Takka ammoo gad dheeressanii tuma jidduu wadhakkaa qabrii tana baqaqsanii meeytii keessa kaayanii waa irra naqanii akkasitti biyya irra deebisan. Tam goonaa wallaalan. Yoos maal jedhan? Jara lamattu Madiinaa qabrii ummataa qota. Tokko yeroo qotu lahdiin qota, tokko ammoo yeroo qotu shaqqiin qota. Rabbi kadhannaa kootaadhaan jara lamaan kana keessaa ka dura dhufe ta isaa fudhanna. Ka lahdii isantu dura dhufe dhufnaan lahdii godhanii rasuula rabbii qabrii isaanii qotanii mana Aishaa keessatti akkasitti owwaalan. Tun gabaabinnaan qissaa du'a rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanii, rabbiin guddaan warra rasuula rabbii kanat alayhi salaatu wassalaam dhuga'aan amane, dhuga'aan jaalate, karaa isaanii dhuga'aan barate, dhuga'aan qabate, dhugumaan itti hojjetu rabbiin guddaan nu haa godhuuf. Warra waan isaan dalagan rabbiin guddaan nurraa qeebale, hawdii rasuula rabbii rabbiin guddaan nu obaase, gaaddisa rasuula rabbii, baandiraa rasuula rabbii jalatti rabbiin guddaan nu kaase guyyaa qiyaamaa. Hawdii rasuula rabbii rabbiin guddaan nu obaase, rasuula rabbii wajjiin jannatu firdaus keessa rabbiin guddaa waliin nu haa qabu rahmata fiitin. Kanaafuu gaa جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وعليكم، والله سبحانه وتعالى أعلم.